Egaa jalqaba irratti baga guyyaa jaalatamaa guyyaa kabajamaa guyyaa Jummaatiin isin gahee wajjumaan baga ittiin nuun ga'e isiniin jecha maasha'Allaa tabaarakallah har'aan tana oolmaa bareeda waliin dabarsina jedhate yaada hordoftoota kiyyaa haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura shaashambaa jedha. Egaa waa hedduu waliin kan hojjannu ta'a akkasumallee mootuu Jummaa walumaan oolumaa galatti kanaafuu turtii bareeda na waliin dabarsa viidiyoo kana immoo hundi keessanuu akkuma laaltanii raawwattanii jalqabuma gizee meseentan laayikii tuquu hin dagatinaan isiniin jaa akkuma argitan kana kunoo asitti doonatii eega xabbasneen booda faafataa jennee dhiqannee fafarrashannee buna keenya dafnee du'aayii keenya go'annee jirra jechuudha sa'aatii booda ሰላምታለሁ እንደገና አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ዝርዝር ተወርዱት ሲምቦቱ ወንደ ከሰኑ አከም ዝርታን ፈያ ከሰኒ አላመኒ ሳናም ከሰን ደለጋ ፊያና ከም ሲንጃ ማሻአላ ተባረከላ ዳቦ ከነ ፈካቱሊ ደለግኔ ጅራ ኤጋ ወንቶ ተስቲ ፈራረሽኔ ቆቆጴሲኔ ካና ድሮሱ አከናንተ ኢንድሮ ወጀኔ ከንፊኑ ረጀቹ ደካናፉ ማልጎነሬ ወጅማን ገረ ቪዲዮ ትደምኔ ወሊን ደለግና ጀቹ ዳሃሉ መሰልባተ ቁርሲ ቡና ላይ ዳቦ ከናት ዳቦ ቱሬ ረብደ ጎሩ ዲሴ ሀራን ተነሞ ጁማ ሰበብ ፈቹዳን ደለግኔ ጅራ ዘቹዳ ወርፍቱ ተኪያ ወሉማ ቪዲዮ ከነ ጀልቀበራ ሀንገዱማቲ አከነ ወሊን ቱርተን አብዲን ቀባ ከላቲ ማንገረ ቪዲዮ ተደበረ ዘቹዳ ኑሮ يا أسكيس فلان الروح مي بشوري إيجا عرفتك يا هران تنزل شورا وفني الرمال إني قاعد يبديه سامونا فولات إنجليزي دكتور فولا كيزن دقيقة سنة فوريكا تكن السكون قبل نفما تبدأني في الراندكينا أنا سامونا فولا يروبا إفيدامو سامونا روزاتي saawunaa ruuzaati yeroo tokko immoo irdilee fayyadamaa ture amma irdi iseera saawunaa fayyadamu sirriitti maa jira jechuudha እና akkana sisukkum hin dagatina saawunaa ani fuula kiyya fayyadamu duraan agasuma antan duraan saawunaa naazirii tokko fayyadamu saawunaa naazirii jechuun beekani duraan jechuudha garuu amma badee jira inni erga inni badee filannoo kee tokkoffaa saawunaa raayiziiti keessattuu namni fuulli keessanii wanni qabu baay'ee ooyilii qabu bareedaadha jechuudha karaayizii maxxansiisanii godha እናንተ ሽፍሪና አስብረት ለማን ባትሱን አስብረት ላይ ባትርት jechuudha maal jechuudha እና ሳሙናን inni biraammoo koolaajiin illee fayyadama yeroo takka takka amma koolaajiin dibadhe ofirratti dibdanii akkanatti daqiiqaa 5 takka turuu qabdan akkana sosokkumoo sanin booda ofirraa la'a akkana isinin jaa sanin booda kireemii garaagaraa fayyadamuuf hin rakkatina fuula keessan waan mana keessatti walitti mammakamee dibadha daqiiqaa 30 akkas fira tursiisaa ofirraa dhiqa yoo baratti fuulli keessan namoonni hedduun amma kireemii nama jijjiira dhugaadha nama jijjiira garuu mootu yeroo hunda si barbaachisa isa malee socho'uu hin dandeettu jechuudha kireemii yoo baratti fuulli kan keellee gubbaan kee abbataa deema wur na kobbi waa balleessuutu jira bashirreen balleessee wal koturo achuma taa'e bakka taa'e jechuudha innaa amma dhiqadhee olii dachaana har'a guyyaa Jummaataa baga guyyaa jaalatama guyyaa kabajama guyyaa Jummaatiin isin ga'e as biratti qoraan qopheeffadheetu jira madala guddaa deema misa yookaan immoo laaqana bareeda isaa dalaga jechuudha har'a viidiyoo guutuu isinitti agarsiisu gara dhumaatirra finishingi isinitti agarsiisu malee jechuudha maaliif sa'aatiin deemee jira amma fuula kee kana dhiqadhee geesse akkuma baratame maaksii fuulaa dibadha irdii fi damma walii godhee dibadha jechuudha irdii damma yoo barbaachisaa ta'e dhiqqoo isii loomii cuunfaa itti godha rakkoo miti urroo rakki innaa akkasitti fayyadamuu dandeettaniin isinin jaa waan isin irra guddaani kireemiin barsiisanaa fuulli keessan akkuma isinii tolchusan dhiqqooma isa ofirraa dhaabdan taanaan fuula nama bira fakkaata fuulli keessan jechuudha fuula uumamaa fakkaatu hin haphata gogaan keessanuu normaalii anillee amma fuulli kee duraan qulqulluudha amma akkuma argitan halaala asbira agartanii asbiratti dhiqqoo isin gugurratti tagisee natsana ta'a amma filtarii maleedha viidiyoo yuutuubarratti hojjennu marti fuula normaalii miti haga tokko odoo filtarii nuti dabalamuu baate silkii fi qaama tokko miti silkiin haga tokko ifnan itti dabala jechuudha
kaameraa gisee hojjannu akkanatti fakkeenyaaf amma normaala alatti dalagaa jira umarraan kaanne amma fakkeenyaaf viidiyoo waraabu riingilaayitii irra kenne waraabnaa miti inni illee ifnana hin qaba waan ta'eef akka viidiyoo irraa san uummanni marti akka isinitti hin fakkaatini garuu isiin fuula keessan waan uumamaa fayyadamu heddummeessaan isin jaa galgala ziraftani mootu olive oil akkasumallee mootu namni tokko castor oil illee fayyadama dikko siinatti uffatan isa fayyadamee hin beeku kokonaati garuu hedduu fayyadama kokonaati fi olive oil walitti makaatini lafa kaadha yoo barbaadan baaziliin illee itti makaa waan sadiin kan walitti makaa galgala taadha hedduu isinii bareecha fuula keessan hedduu isinii ibsa kanaaf galgala isa fayyadamtanii ganama normaali fudhattanii waan fuula keessan gisee biraa fayyadamtan fayyadama amma saamunaan irra jira narraayyuu goggogee jira dhiqadhee walitti deebi'amu akkanatti nama waan naa qabu hin qabu silaa simbira dhiqadha garooma dhiqadhee dhufee irriif damma san dibannee kallattimaan har'a jumma kana wajjin waan takka dalagna jechuudha kanaafuu turtii bareeda na waliin dabarsa kunoo hordoftoota kiyya dhiqadhee deebi'ee jira waa agartani maashaallah saamunaan koolaajii illee baay'ee takka bareeda yeroo takka kireemii isaa wajjin irra gurgurama gisee jalqaba dhufe san jechuudha amma garuu addatti illee ni gurgurama qarshii 800 immoo akkasii baay'ee guddaa miti garuu yeroo dheeraaf sin tajaajila nama tokkoof jechuudha so isallee fayyadamuu dandeettanii saamunaa irraa isallee baay'ee takka bareeda garuu fuula keessan yoo fuulli keessan dirii ta'e jechuun gogiinsa kan qabaatu ta'e uumamaan isin jala daranuu gossuu danda'a jechuudha hangaruu fuulli jiddu galeessa garuu gara gogiinsa osoo hin ta'in gara ooyilitti siqa jechuudha kanaaf naa ta'ee ture amma sa'aatii kana garuu koolaajinii fayyadamaa jira jechuudha saamunaa koolaajinii saamunaa roozaa saamunaa koolaajinii saamunaa irdii kanneen sadiin bareedaadha ankaawwan yaalee hin beeku baay'inaan raayizii fayyadamaa jechuudha kunoo irdiin kiyyaallee kunoo qopheessee jira irdii fi damma maashaallah baay'ee takka bareedaadha waa takka isin hin barbaachisu wantoota kanneen yoo mana keessanitti qopheessaa fuula keessan ka dibattan ta'e wanna biraa hagasmar isin hin barbaachisu ani meekaap illee nama jaalatu keessatti hin ramadamu meekaap hin jaaladhu guutumatti hin jaaladhu jedhe soba fakkaata garuu kuulii ija keessa dibachuu ni jaaladha kuuliin ija keessan illee fayyummaa qabuun beektanii garaagarummaa qaba jechuudha yeroo takka mana yaalaatittuu kuulii namaa ijanii hojii keessan wanni ta'e jechuudha biyya takka maaliif akka ijan hin beeku kuulii harceessan jechuudha akkana gootanii jala dibatte maal jechuu barbaadeeti meekaappii nama baay'ee jaalatu miti walumaa galatti diqqoo ta'e malee innaa fuulli keessan innaante gisee biraa yoo meekaappii kan hin fayyadamne yoo taatanii gaafa sagantaa ho'iitiif meekaappii fayyadamtan oo maashaallah baay'ee bareeda kanaafuu amma bishaan qaba garuu markin hin qabu inni xaadha bishaan illee itti manni dhugaa dubbachuuf dammaa fi irdii qofa damichi baay'ee bareeda wayiiti so akkana dibannee kaane gaaddisa jalatti dalaguudha adeemaa aduunatti dhufaatti garuu muki zayituunaa gibbii keessa jira jechuudha jirtanii malee aduunatti dhufaa jirti amman tana akkanatti fuula kiyya dibadhee waliin ga'e wahi ilaala ijaaba hedduu akkanatti balleessa wallaahi yeroo baay'ee fuula keenya akkanatti yoo kunuunsine malee baay'ee takka nu jalaa badaa dhufa warri gogaan keessan isin turu fa'a jeelii talbaa fayyadamuu hin dagatina maaksiiwwan fuulaaf bareeda jettee yaaddu keessaa nutti immoo hojjettan nufi kiyyaa jeelii talbaa danfistanii yoo inni gosa jeelii san ta'e isa fuutanii barbaadan rifeensa keessaniif barbaadan fuula keessaniif qaama keessan guutuuf fayyadamtan bareedaadha keessattuu namni fuula keessan fuula sun turuu fuula jechuun akka ani naante fuula guureen beeku amala kiyya nama kostaarraa dhagaru fuula guureen beeku baay'inaan agartanii fuulli keessan as biratti akkanatti akkamsa ani inja akkanatti ka isin jaccabu fuulli keessan ka isin sun turuu ta'e akkana isin diriira jechuudha yoo maaksiiwwan kanneen nama isin jedhe kana fayyadamtanu abdullee hin kutatina fakkeenyaaf nama na hojjetu baate guyyaa mana ooluu fi guyyaa jummaa keessattuu yoo dalagaa mana keessa maaksiin dibadha jechuudha kanaaf isinillee salachaaminaatiin fayyadama wanni isin miidhuu hin jiru waan ta'eef dibadhaan isin jedha hordoftoota kee qabachuun natti hin tolle harka dibataa jiruun kana bilbila qabadhe warri harki keessan lutti keessan isin jajjabaatuun isin rakkise anuma isin jedhe buna paawudarii buna nuuskaaffee illee ni ta'a bunni Itoophiyaa illee ni ta'a
bunuma kee dibadha bunuma kee dibadhaan jechaaf isiniin joorri nagaa fattan warri keessattuu jajjabinni harka keessan isin jajjabaatuun isin rakkisa jechuudha koomee keessan luka keessan faa isinii godha wallahi laazim maaksiin bunaa maashaallah yeroo jalqaba fayyadamtan isin laaffisaa isiniin jaa fayyadama hundi keessan koomee keessan luka keessan fuula keessan harka keessan namoonni michi sodaatan ganama yookaan galgala rafuuf gisee galgala jechuun bakka irbaata booda ufitti dibdee harka luka kee guutuu ufitti dibdee sa'a tokko tursiistee ofirraa dhiquu dandeetta luka keellee ufitti dibdee feestaalii jalaan ufi gootee kaasii godhattee sa'a takka galama booda ofirraa dhiqxee waan isii looshinii ta'ee waan barbaadde waan gisee kan fayyadamtu dibattee horaftee waaw isin jaagogaa keessan hedduu isin laaffisaa akkasumallee warri koomeen keenya babbaqattanii nagaafattan haasaa ollee isin dheeressu dhageeffadha koomee isin baqaquuf murteessaan girisiliinii maal gootanii waan wuddi bituu deemtan girisiliinii sirriitti qaxaarumsi isin ta'e kunillee garuu qaxaarumsi irratti moor bareedaadha noormaalii garuu girisii yoo na jedhame luka keessan osoo qabaattan baaziliin itti makaa yoo qabaatin girisiliinii bicha yoo barbaachisaa ta'e immoo yoo koomee keessaniif barbaadan girisiliinii soqiddaa fi loomii walitti gootanii sirriitti luka keessan dhixxanii saamunaan ofitti dibdanii feestaal ofi gootanii kaalsii ofi gootanii isin immoo sa'a 2 hanga 3 hanga sa'a 2 tokko haga 2 tursiistan sa'a tokko gahaadha ofirraa yoo dhixxan torbaan tokkoof akkas godhaatanii luka nama biraa isinii ta'a jechuudha haga fedhe babbaqaqaa yoo qabaate wanta isin jee kana gootan taanaan isinirraa bada egaa hasaasitti isuu kiyyaa fi dhiifama guddaa isin jecha mangara viidiyootti aanutti waliin deemna viidiyoo kana hundi keessanuu laayikii xiqquu hin dagatina warri sabskraayibii hin goone sabskraayib barreeffamtu san gattuqa yaadaa fi qeeqa keessan achitti barreessa namni qeexxanillee namni jijjiiressitanillee namni bakka walumaa galatti waan isin dhagahame bakka saanduqa koomeentiitti barreessaa harkina dhukkubee jira kuni kanaaf kallattii mangara viidiyootti dabarraa jummaa bareeda qabaadhaa shaashambaa jedhaa waliin dabarsina kota kun hordoftootatti adeebee jira gaawwitii keessatti illee isin fudhadhaa jira nama ta'ee isin dhufe akkanatti dhadheera natti hin tolle muddamaa yaadde shaarbii amma kallattii maan dalagatti deema viidiyoo isin koo natti hin tolu ittoo dalagaa dhuwan ammoo qursii bunaa waan jummaata waliin dalagnaa laayik sheer gochuu hin dagatinaa ammallee kallattii maan eega dalagneen booda walitti deemnaa garuu xiqqoo isinitti agarsiisa akkuma kana gabbaa'utti jira gara ala waan barbaree dibadhe fakkaatan naan ta'e irdi walitti dachaan hordoftoota kiyyaa akkuma argitan kana kunoo har'aan tana jummaa fakkeessina foon garuu baradoo gadi dhiisnee dura garuma gara guduunfee haa ta'u baradoo qaba jechuudha so bishaan danfaa keessa faayee bareeda amma bishaan qorraa keessa faaya hagaan kanneen sisirreeffadhee qulleetii bilcheessuu yookaan suugoo bilcheessuu naaf addaan gadi naa dhiisa jedhee yaada gisee baay'ee foon gisee hojjedhu ibiddarratti hojjedha kun ibiddillee asiin qophiidha qoraan illee qophii ta'ee jira kanaafuu amma kallattimaan gara hojii keenyatti aanutti deemna jechuudha kallattimaan hojiin keenya jalqaba kana bishaan keessa kenna boolitanii yoo barbaadda baay'ee kana nama tajaajilti dhugaa dubbachuuf namoonni meeshaa ordarii godhatan itti dabaltanii tanallee sumaan ordarii godhachuu dandeettanii hangaruu baay'ee itti fayyadamaa jira kuni maayikaadha cabuu danda'a of eeggannoo isin barbaachisa egaa meeshaan kamuu of eeggannoo isin barbaachisa jechuudha wanti hin cabne hin jiru gaarummoo ka kufee dandamatuu fi ka kufee achiin kaane yoo ta'e malee hunduu of eeggannoo barbaada amma haga foon kun akkanatti gannaa dhiisutti ammaal godhare shunkurtii kana quuncisee daakee suugoo bilcheesse jechuudha agasii kallattimaan turtiin keessan anuma wajjin haa ta'u shaashambaa jedha laayikii xiqqummoo hin dagatina amma shunkurtii keenya asumatti isinuma afatti quuncisee daakaa bilbila bakka tokko kaayee jechuudha egaa na waliin koottaa haa hojjennu egaa hordoftoota kiyyaa bakka kanarraa eegalee sagalee irratti isinii hidhuudhaa deemaa sababbiin isaa viidiyoo kana waraabbee geessuudhaaf gara sa'aatii 3 olii natti fudhate sa'a 3 immoo yuutuub irra gadhiisuu waan hin dandeenyeef sagalee irratti hidhaa jira jechuudha viidiyoo ariifachiisees viidiyoo irra kaa'ee egaa haga xumuraatti waliin turraa waliin booharraa jummaannaa biratti akkamitti akka ture egaa hojiin mana keessa nama jalaa hin dhumu dhugaa dubbachuuf ka sa'aatii 4 meeqatti eegale sa'a 6 akkasitti xumure jechuudha sa'a 4 hin taane eegalu kanaafuu walumaa galatti mina waliin tura akka tokko gabaabsee deeqa muraasa deebisee gadi isinii dhiisaa jira shunkurtii kiyya egaa irraa quuncisee gizee lama akkas irraa lula'een booda babbaqasee maashinatti dhaqee maashinii kuwwan isin ajaa'ibu gizee lama qofa gadi tuxxanii maashaallah wallahi bakka gizee lama bichaa gadi tuxxanii saniin booda riqiqa godhaa isinii daaka ka hayileen gosa lama qaba
tokkorree yoo barbaadan masmara tokko qabaa tokkoon sun qas jedhee daaka kan masmara lama qabu yoo gadi qabdan immoo takkitti yeroo lama caalaa gadi hin qabdan jechuudha. Aga umrii isaa hin beeku malee wallahi baay'ee namatti tola. Kana biraa immoo gizii takkatti kiiloo aga 3 akkas daakuu danda'a. Garuu wanni jedhee kiiloo 4 daaka jedhanii ani isa bikka'ee itti ilaalle garuu kan matti kun kiiloo 2 akkas jalan dhiyaata shunkurtiin. Yookaan laaltan viidiyootti xiqqoo isinii fakkaatu danda'a malee jechuudha. Egaa sadaakeen booda qullubbii adii wanta tanaan akka nama natti toltee nan bitadhee maashaallah iduu natti tolteerti gizee matakkaan isin itti gadi rirriddanii. Egaa warri biyya alaa jirtanii beektan jedheeti yaada wanta babbareedu kana bira hin darbu dhugaa dubbachuuf meeshaa ta'e uffata ta'e waan keessi kiyyanna ajaja tokko ni bita jechuudha. Alhamdulillah rabbiin fayyaa naa kennee dalagadhee waan barbaadu yoo bitadhe wanti kana caalu hin jiru jechuudha. Namni tokko gaafuu danda'ee dalagaa wayii dalagate waan itti tole wayii bitata keessaa ni gammada jechuudha. Garuu waan tokko hin dalagne taane wanta nuti bareedu san godhachuuf hedduu cinqamuu dandeenya. Kanaafuu bakka jirtanitti dalagaa keessan irratti jabaadhaa. Isin ija sa'aatii dalagaa dalagattanii waa harkarraa qabaatanii immoo waan isin barbaachisu keessaa bitadha. Kan bitattan sun isin tajaajila malee isin hin miidhu. Egaa shunkurtii kenna waan hundaa timaatimaallee ciree shunkurtillee cicciree qullubbii adillee hundaa qopheeffadheen booda kasala ibidda qabsiisaa jira. Ani foon hojjedhu yoo ibidda irratti hin hojjetin dasnan jedhu jechuun bakka keessa kiyyatti garaan hangahu ibidda irratti garuu maashaallah isinin jaa. Egaa kunoo bakka feetanillee jiraattan midichaa kana yoo qabaattan ibidda bobeessanii waan barbaadan irratti dalaguu dandeettanii hattaa marqa garuu lafumatti bobeessan namatti tola. Diqqoo namatti hin tolu sibiila kanarratti jechuudha. Egaa akkana isin jaa hordoftoota kiyya shunkurtiitti nannee ibidda keenya jala kaataa waliin dha. Egaa kaawwatii gizi mara hojjanna kunoonni ol dura duuba himuu nama barbaachisuu miti. Haa ta'uuti mootu akka isin viidiyoo ittiin bohaartanii fi anaaf immoo dalagaadha. Laayikii tuquuf hin dagatinaan isin jaa yoo isin laayikii tuqxan viidiyoon kiyya nama hedduu bira gahaa. YouTube kanarratti jechuudhaan akka kiyyatti yoo viidiyoon na laalame bu'aa isarraa argadha. Tokkoffaa jechuun dirqama jechuudha of danda'uu qaba. YouTubein kun jechuu barbaadeeti maaliif ree waayifalleen kafaltii qaba waan ta'eef yoo YouTube seeratti hojjedhe seeratti na laalame waayifaa sanuu kan ofirraa cufuu danda'u jechuudha. Kanaafuu marti keessanuu yoo isin laayikii naa gootan yoo YouTube kee sheerii naa gootan anaaf dalagaa waan ta'eef bareedaadha. Isiniif garuu ittiin bohaartan malee wanni isin onni jettan hin jiru. Wanti isinirraa hidhatullee hin jiru laayikii gootanii. Haa ta'u gee shunkurtiin bilchaateen booda zayitii itti galchee ture barbaree itti godhe eega sirriitti barbareen daqiiqaa 30 akkasatti qulqullaa'een booda qullubbii adii nama itti godhe gara dhumaati irrallee qullubbii adii zinjibila walitti cafacafnee itti godhuu dandeenya. Jalqabarrallee itti godhuu dandeenya rakkoo miti. Eegas booda timaatima itti godhee jira. Namni tokko tokko qayyootii gizee hojjetu waxii diimaa timaatima malee hojjeta. Ani garuu abadan waxii diimaa yoo hojjedhe timaatima malee hin hojjedhu jechuudha. Garuu mootu yoo lukkuu hojjettan fakkeenyaaf lukkuun sun kan turu yoo ta'e timaatima osoo itti galchuu baattanii bareeda. Anammoo lukkuu takka hojjedhe timaatima itti galcha maaliif yeroo lamarra dabartu jechuudha. Lukkuu takka gizee hojjedhe misaa laaqana nyaatamee irbaata ittiin nyaatame dhiqqoo afaa dhiqqoo ofsan firiijii yookaan yoomaan ta'u garuu gizee tokko namni lukkuu hojjete gara torbaaniif tursiisuu danda'a. Firiijii keessa kaayaa yoo akkas ka tursiisuu yaada qabaatan ta'e timaatima itti galchuu baattan bareeda. Garuu akka kiyyatti waxii diimatti timaatima osoo hin godhin dhaabannatti tolu jechuudha. Akkasii eega suugoon bilchaateen booda viidiyoo irratti fakkeenyaaf shunkurtii kana waliin dhoofne itti qadaannee kaameraa dhaamsina. Yoo shunkurtiin sun bilchaate banna jechuudha. Akkasii isin eegalu namoonni tokko osoo hin hubatiin waan ammumatti deeqamu 30 deeqamu 20 waxii hojjetamee geeffamu sun ittiin fakkaatini. Fakkeenyaaf eega suugoon kun turee sa'a tokko turuu danda'a akkaataa namaatiin. Suugoon eega bilchaateen booda foon itti galte fakkeenyaaf kaameraa cufee yoo foon bilchaate san deebi'ee bana jechuudha. Akkasii amma foon jalqaba lafee itti galchee deebi'ee eegeen lafeen sun akka tokko bilchaateen booda foon gumaa itti godheeti jira. Egaa oolmaa bareeda waliin dabarsina jedheeti yaada. Egaa bilchaateen booda immoo walitti dachaane kunoo ammaan tana bilchaateera garuu irraa buusuuf dhiyaadhee jira. Amma mi'eessituu fi ashaboo itti godha. Qimamii yoo mana jiraate jechuudha. Saniin booddee bilchaatee jira hodhadhaan jiraatetti goonaa jiraate rakkoo miti. Maashaallah xiqqoo isinii hafa. Eegas booda kaa waan tokko waliin hojjenne bilchaatee jira kunoo lafa irraa bahaa jira. Tarii akka viidiyoon isinitti gabaabbatu jedhee ariifachiisaa jira waan ta'eef isinitti mul'atu ta'a. Asitti doonaatii muree qopheessee jira jechuudha. Yaasee keessaa baasee bakka daqiiqaan akkanatti ni dheerataa kanallee keessa galche. Asitti immoo daabboo qopheessee jira. Dhugaa dubbachuuf daabboo erga godhuu dhiisee baay'ee tureera jechuudha hordoftoota kiyya.
har'ammoo daabboo godhi keessi kennaan jennaan diqqeesseetuma bukeesse kiiloo takka akkas kiiloo takka fo'i paatiraan tun fudhattu yoo kiiloo takka olitti goota lixii sin jalaa godha paatiraan xiqqaan kun jechuudha. Asitti immoo ammaan tan irraa baasu adeeme yoo isa irraa waxii irraa baasu jala kalaa'ee lixii gizee bukeessunitti agarsiisne ka daabbootillee kan doonaatillee tanaan dura dalageera waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu qursii bunaa kanaa ta'uu fi lixii bukeessee ture jechuudha. Akkuma wanni hojii kan eegaleen haga ittoo kan hojjedhee ittoon kun yoo bilchaa'oo diqqaate sa'aatii gara 3 ibiddarra turee jira. Jalqaba bukeesse lixii kanaaf lixiin naa bukaa'ee jira. Ibiddi daarii kaa'aa ture yoo viidiyoo jalqabaatirra ilaalaa kan turaatan ta'e ibiddi daarii ture lixiin jechuudha. Lamaanuu akka inni otoo edafee bukaaya. Egaa waxii irraa buusineen booda kallattii maal go'aa deemaa. Doonaatii kana xabbasuu deema jechuudha. Naantee maal aaree miti bakka kanatti ta'uun jalaa badee ifaan hagaan doonaatii xabbasuu immoo hin deebi'e daabboo eessatti bilcheessa jedhee sa'aatiin xiqqoo irra jalaa dabaree galiti. Lixii yoo garmalee bukaayee keessa dabare akka tokko jedha. Akkasiin jalaa ta'uuf deeme malee garuu garmalee keessa hin dabarre. Lixii gizee daabboo gootan xiqqoo kufoo hin jedhee tokko gaddeebisanii kalammataa paatira irratti kuf jechuu qaba jechuudha. Asitti maxbashaa qabannaan irra nagalaa gubata irra nagalaan gubatu jecha ijaan eegaatumaan gara isaatiin gara qabannaa kana gara ibidda jala achiisseet qabannaan isaa laastika waan ta'eef jechuudha. Kanaadha ibidda irratti hadhatti bobeesse rakkoo miti doonaatii ibidda lash jala godhee maashaallah yeroo 2-3 keessa irraa fixe. Haala salphaa ta'een doonaatii kana hedduu anillee ni jaaladha dhugaa dubbatuuf kan suuqarraa sana hin jaaladhu hangaraan isaa keessi ni furdata natti hin tolu lixilitti ni jedha ka ofii mana dalagu garuu maashaallaadha ijoollee ni jaalatti kunu maashaallah haala kana doonaatii kenna dalagachuu xabbasataa jirra isa yoo geessinee akka kukusiisti cirrisan illee xabbasnee ka doonaatii keessaa ba'u kana illee xabbasnee jechuudha. Jiddumaan immootu viidiyoo dhaabee eelee itti lokkusee ture daabboo ifaan badee akkamta akka kana yaaddesse deebi'ee dhufee maashaallah doonaatiin kenna haala bareedaa ta'ee nu xabbafamee jira. Waaw maxbashallee nagammaa qabannaan isaa irraan gubannee agartanii ibidde gara maxbashaa qabannaa qabu saniin jalaa gara sachisisse malaan fayyadamna akkasii anammoo nan ibidda irratti godheef tokkoffaa ibiddi kunillee ni jira waan ta'eef kafoon irraa buuse. Lammaffaa immoo dafee sa'aatii gabaabsuuf jecha maxbashaa stoof irra taa'urra jedheeti bakka ibidduma qabate kana godhee deebi'ee kunoo maashaallah hojii kee raawwadhee geesse faraarrasheetii jira ammaan tana dhiqannee deebinee buna kan danfisnu ta'a jechuudha. Waaw maashaallah ibidillee kunoo dhufeetii jira kunoo hadhammoo rakabootii kana baasee rakabootii kana hoo barbaadan kana bitadha ka ifaa sanirraan garuu kana jaaladha kana natti tola yaa'u qaamni isaa guutuun mastaawoti masaabaa qaba gara keessaatiin haguma sinii gubbaa fuudhe kana gara keessaatiin illee dhixxanii naqatuu dandeettanii waan garaagaraallee keessa kaa'uu dandeettanii masaabaa qaba waan ta'eef akkasii rakabootiin silvariin an bitadha isiniin jedhu kanaa nama ture jira jechuudha bitee gara waggaa 3 akkasii garuu nasama biffee keessa taa'aa gizii barbaadu qofa baasaa. Waaw kun akkanatti qopheeffannee faafataa jedhaa jirra jechuudha. Hordoftoota kiyyaa isin hojummaa akkamitti dabarsitanii jummaa mana keessatti fataa jedhaa dabarsaa. Bakka dalaga qopheessaa yoo sammuun keessanuu bakka rahaa isin godha akkanaan dabbaramina isin jaa bakka jirtanitti namoonni biyya namaa jirtanillee inshaallah rabbiin nagaan isin haa galchu rabbiin galtanii nama mana keessatti zanaa jedhee dabarsu rabbi isin haa taasisu maatii keessan wajjin akkanaa eegasii buna kennasitti akaawwatti tura. Egaa kana kan dalagaa jiru jummaa booda jechuudha. Hordoftoota kiyyaa asitti buna kana wallahi yaadaawwan ofii godhatan tokko yoo baratan wani namni godhu namatti hin tolu bakka mana hin jirretti buna kana bitanii wallahi hojiin qabu buna akkam bituusanii miti. Wanti tokko yoo ofii baratan wanti ofii godhatan malee kana namatti tolu laala yoom akaa'u dhugumaayyuu namni viidiyootti yoo hordoftan bunna bitu sun maashaallah kan laalamii ashaaroo fakkaata wallahi wakaan waan ibiddi gube fakkaata garuu ibiddi hin gubne anumata akaa'aa jira bakka hojiisa kan qabu jechuudha. Innaan akka isaa qaawii geessuu deemee bunni mana jiru ture rakkaa istoorii qullufee deemee sababa sana laabitan jechuudha. Akkana egaa maashaallah kunoo daabboon kana fakkaata maashaallah tabaarakallaa jedha. Bismillah jala ammoo akkam akka ta'e laallaka jidduudha waan biraa hojjedhe waan ta'eef yeroo takka waan 2-3 ol bira hojjedha garuu sirriitti niqaaqee barbaade waan tokko 2 ol bira waan 3 akkas hojjettan isin jalaa bada jechuudha sadiinuu anammoo maashaallah tabarakallah wallahi hedduu bareeda waa bakka keekii fakkaata agartanii haala bareedaa ta'een bilchaatee kunoo kana fakkaata daabboo qursii bunaa godhee jira. Harceen kun akkanatti olaaltan baay'ee fakkaatu danda'a garuu kiiloo tokko jechuudha. Kiiloo tokko dhiqishamoo yoo caale paatiraan tun irraa dhumaati an qursii bunaatiif dalage malee
akkanatti garuu onnafa'ee guddaa fakkaata maashaallah garaa isaa keessa immoo mummurree isinitti kan agarsiisnu ta'a. Egaa warri hagamma obsaan feetanii jaalattanii na waliin turaa jirtan egaa haga xumuraatti turaa hin bahina. Daabbollee haa nyaannu bunallee haa dhunnu isiniin ja'a. Laayikii gochuun immoo akka hin dagatamne kunoo waaw maashaallah wallahi daabboo firfirri jedhe wayiiti. Daabboo gizee tolchitan bukoo isaa bareechisanii sirriitti ilaallisitanii bukeessitan haala bareedaa ta'een isinii ta'a. Lammaffaa ammoo yoo inni bukoo osoo inni bukoo fixatee yoo tolchitan garaan isaa keessi ulfaataa wayii ta'a jechuudha. Garuu yoo bukoo fixatee firfir jedhee isinii bayaa maashaallah daabboon yala badee hin beeku. Yoo maabiraatti sababa maabiraatti ta'e malee kunoo paappaayee waan tokko tokko diikoor goonee jirra faafaa jennee jirra jechuudha hordoftoota kiyya. Egaa yeroo tokko tokko faa jechuun barbaachisaadha. Addunyaan tun sagalumaa kanaaf mana keenya keessatti ijoollee teenya wajjin faafataa jennee ofii keenyallee yoo taane bakka tokko farritti sammuun keenya nagaa argata yoo hojiin biizii of gootan jechuudha. Daabboo keessallee kana fakkaata akkasii jummaan isin bira akkamitti ture ana bira akkana ture. Doonaatilleen kun haaluma salphaa ta'een sukaara daakee xiqqoo siirri diddibeetii jira hedduu namatti tola. Akkanis hin jaa hordoftoota kiyyaa akkamitti tola mataa akka shakkii hin qabu garuu hundi keessanuu chaanaala kana sabskiraayibii godha warra sabskiraayibii hin godhin warri mootuu jedhistaniitumaan ilaaltanii baatan hilis hundi keessanuu laayikii bakkichusaan gadi tuqaan isin hin jaa. Akkasii viidiyoon kiyya kaarraa kanumaan raawwateeti jira hordoftoota kiyya viidiyoo biraatiin inshaallah walitti kan dachaanu ta'a gara xumuraa siquuf jira. Haa ta'uti kunoo asitti illee waan dhugamullee qopheessinee jirra. Kunoo wanna nyaatamullee namni hedduu waan mana hin jirree fi xiqqooma dhiyeesse. Egaa akkanatti oollee jirra warroonni meeshaalee babbareedaa mana keessaa barbaadan karaa waasaappiitiin koota namoonni ishiitii garagaraa barbaadaa nama jalaan dubbattu maali hin deebisnettan biizii yoo turu nama jalaa deebisuudha malee nama kamuun keessummeessaa garuu yoo itti qophooftan dubbisa ani adaamaan jiraadha bakka barbaadan isin erga biyya keessa jechuudha. Warri biyya alaa jirtan immoo ordarii godhatanii egaa itti kafaltan booda gizee galtan fudhatanii galuu dandeettanii akkana garuu amma yoo itti kafaltanii kana naakaa jettanii suuraa natti ergitan malee hadha yoo bitatu yaada qabatanii gaafa galtan gaafa hattan meeshaa hadha na bira jiru sun dhumatuu danda'a jechuudha hordoftoota kiyyaa. Kanaaf waan barbaadan iskiriinshatii godhaaf shiitiin sammuun hangadhiisullee ta'uu qamisii kaleessa hangadhiisullee yoo ta'e iskiriinshatii go'aatiin karaa waasaappiitiin natti erga hordoftoota kiyyaa viidiyoon kiyyaa booda isiniif kaasa argatanitti fudhatan jechuudha biyya gaanis galchu. Egaa viidiyoon baawaa dhudhan nama cifa waan ta'eef nama hunda sa'aa sanitti sa'aa ganama eegalee haga sa'aa booda jechuudha waa hojjetaa ture. Laaqan irratti agas maramti jechuudha. So hundumaafuu kana fakkaata jummaan keenya kaarraa kana fakkaata yoo isinitti tole laayikii sheer gochuu hin dagatina. Ammaan tana xumurree jirra jechuudha. Gara galgalaati sa'aatiin kun viidiyoon kun sa'aatiin gaditti isin bu'u hin beeku garuu sa'aatiin inni gaditti bu'etti laala laayikii godhaan isin jaa hedduu takka isin jaaladha hedduu takka isin kabaja hundi keessanuu bakkuma jirtanitti fayyaa keessanaa tura isin jechaa halkan kun halkan keerii isin faataatu. Yeroo itti aanu viidiyoo itti aanu walitti dachaana namoonni kana nagaafataa jirtan sharshafa kana jechuudha. Kuni kashiita biyya keessaa dalagamuudhaan beektanii bara darbee oriijinarraa jettan ammallee ajajaan isinii dalaksisaa namoonni barbaadan kottaa jedha uffata kana hin jedhu eegisin ajajattaniin booda eegisin birrii ergattaniin booda isinii dalaksisee jechuudha uffata isaaf ta'u filadhe isinii galaami. Kanaaf karaa keessaatiin heloo jedha warri uffata salaata kana barbaadan jechuu kiyya. Egaa kanumaan raawwadhee jira kanarraa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti hedduu isin jaaladha hedduu isin kabaja ulfaadha galatoomaa nagaa naa bulaa isin jaa baay baay.